Akkuma waan tapha wahiitiif, qaldima wahiitiif, akkuma nyaataniituma dhuganii akka haywaanaa deemanii deebi'aniif isaa uumne itti fakkaata. Ganaa waan dalayde kana hundaa takka takkaan irraa gaafatamta, irraa gaafatamna. Wanti ati dalaydu hundinuu Rabbii kan kee keessatti sodaachaa yoo ka hojjetu taate sadaqaa siif taate jechuudha. Alladhii khalaqa al-mawta wal-hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalaa. Bakki nu deemnuuf asi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan, walitti deebinee jirra. Sagantaa walitti fufaa waa'ee kaayyootiin wal qabatu irra haasahaa jirra jechuudha. Har'a ammootinuu gaafii gabaabduu namoota hundaaf qaba jechuudha. Gaafii sana ammootinuu gaafii akkam jettu? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maaliif si uume? Isi jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa deebii kana Qur'aana keessatti deebii kennee jira. Deebii kana gaafii kanaaf deebii kennee jira. Akkuma waa'ee kaayyoo haasahaa turre, ilmi namaa kun akkanumaan bilaashatti, waan tokko malee, bu'aa tokko malee, faayidaa tokko malee, kaayyoo tokko malee dachii kanarratti hin uumamne. Rabbiin kaayyoo wahiitiif dachii kanarratti nu uume jechuudha. Akka nu dachii kanarratti bu'aa wahii buufnee, hojii wahii hojjannee waan gaarii argamsiisnuuf, bu'aa gaarii argamsiisnuuf nu uume. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti nuun jedhe: Afahasibtum annamaa khalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Sila ni yaadaa ilmi namaa kun? Annamaa khalaqnaakum abasan. Akkuma waan tapha wahiitiif, qaldima wahiitiif, akkuma nyaataniituma dhuganii akka haywaanaa deemanii deebi'aniif isaa uumne itti fakkaata? Laa. Wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Gana waan hojjatte, sa'atii waan dabarsite, waan addunyaa kanarra jiraatte, waggaa 50, 40, 60 jiraatte kana keessatti maal hojjattee darbite? Ibaadaa kiyya keessatti maal hojjatte? Waan ummata fayyadu maal hojjatte? Faayidaa keessatti maal hojjatte? Gana waan dalayde kana hundaa takka takkaan irraa gaafatamta, irraa gaafatamna. Gaafatamuu jiraanna jechuudha. Ganaa deebi'uu jiraattan gama keennatti ni gaafatamtan waan hundarraayyuu nuun jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin addunyaa kanarratti sababa wahiitiif nu uume jechuudha. Kaayyoo wahiitiif nu uume jechuudha. Akkanumaan nun uumne. Akkuma nu gayyaanee ol dachaanuuf, nyaannee dhugneetuma yaanuuf qofaafi miti. Kanaaf gaafii kanaaf deebii gahaa akka argannuuf jabaachuun dirqama nurratti jechuudha. Akkuma aayaa biraa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa Zaariyaat keessatti: wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Rabbiin an hin uumne jedheeyyu. Hin uumne jinnii fi ilma namaa kanas akka na gabbaraniif malee, ibaadaa kiyyaaf malee. Argitee? Ibaadaa kiyyaaf malee hin uumne. Jireenyi nu jiraannu kun guutuun isaa ibaadaa Rabbii keenyaaf kennuutu dirqama nurratti ta'e jechuudha. Rabbii keenyaaf kennuu qabna jechuudha. Jireenya jiraataa jirru kana hundayyuu. Hayaata keenya guutuu Rabbiif kennuu. Dalagaan dalagnu keessatti Rabbii keenya sodaachuu. Ibaadaa kamuu keessatti. Wanti ati dalagdu hundinuu Rabbii kan kee keessatti sodaachaa yoo ka hojjetu taate sadaqaa siif taate jechuudha. Jireenyi kee guutuun Rabbiif yoo ta'e sadaqaadha. Argitee? Rabbiin jireenya nurra laaffise jechuudha. Nu garuu itti hin barre. Nu itti hin barre, ofii of cinqine, waan Rabbiin nu ajaje, waan Rabbiin hojjedhaa nu jedhe dhiifnee waan gara biraa yaafneef jireenyi keenya rakkoo keessa seenee hafee jechuudha. Kanaaf Rabbiin waan akkanaatiif nu uume. Akkuma biraa aayaa biraa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jedhe, suuraa Mulkii keessatti maal jedhe? بسم الله الرحمن الرحيم، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Achi bira darbee maal jedha? Alladhii khalaqa al-mawta wal-hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalaa. Bakki nu deemnuuf asi. Alladhii khalaqa al-mawta, Rabbii du'a uume, wal-hayaata, jiruu uume. Alladhii khalaqa al-mawta wal-hayaata liyabluwakum, isin laaluuf, isin mokkoruuf, ganaa waan isin dalaydan kana laalee ganaa isin irratti deebii deebisuuf. Yoo gaarii hojjattan, yoo hamtuu hojjattanis ganaa deebiin maal isin laala? Ayyukum ahsanu amalaa, kamii keessantu dalagaa gaarii akka dalage isin laaluuf Rabbiin du'aa fi jireenyas uume jechuu. Sababa malee Rabbiin hin uumne subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala sababaan alatti hin uumne jechuudha. Inumaayyuu warri mufassirtoota akki jedhan ayaa kana: alladhii khalaqa al-mawta fi dunyaa, ati jireenya addunyaa kana rafaa jettami laa. Alladhii khalaqa al-mawta, Rabbii du'a uume addunyaa irratti. Wal hayaata, isaa jireenya uume, fil aakhira, aakhiraa keessatti akkanatti fassaran. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalaa. Akka nu jireenya gaarii hojjennuuf. Akka nu waan gaarii hojjennee boru ittiin of laalluuf. Rabbiin wanni kana nu dura qabeefi yoo gaarii hojjettanis galata isinii galfamutu jira. Yoo hamtuu hojjettanis galata isinii galfamutu jira. Galata san ni beeytan gaa isin. Yoo hamtuu hojjatte maal akka si qunnamu, yoo gaarii hojjatte maal akka si qunnamu. Hundi keennayyuu waliin beeyna jechuudha. Kanaaf ikhwaanii wa akhwaatii fillaahi, jireenyi addunyaa kanarra jiraannu, jireenyi kun yoo hojiidhaan, kaayyoodhaan, waan Rabbiin nu ajaje keessatti uf gaafachaa, taarika warra darbee, seenaa namoota gurguddaa dubbisnee ittiin yoo hin deemini hiika hin qabu jechuudha. Akka inni hiika qabaatu gochuuf ammoo uf gaafachaa, Rabbiin aqlii nutti kenne, maaliif aqlii nutti kenne? Ija kana nutti kenneera, arraba kana nutti kenne, harka luka nutti kenne, ganaa irraa nu gaafatuu jiraata jechuudha.